Namoota kanaaf yaadannoo sammuu daqiiqaa tokkoo goonaatii bakka jirtanii ol ka'a. Tole, galatoomaa. Lafee fi dhiiga ilmaa Oromootiin Oromiyaa ni ijaarra. Okay, baay'ee. Kabajamoo barreessaa KFO Obbo Dajanee Xaafaa, kabajamoo xiinxalaa siyaasaatiif abbaa qeerroo akkasumas anniisaa qabsoo Oromoo kan ta'e Jawaar Mohaammed, kabajamtoota abbootii gadaa, haadha siinqee, jaarsolee biyyaa, qarreef qeerroo, jiila KFO as magaalaa Qarsaa aanaa Muneessaa dhufan, anaa dhufuu, baga nagaan dhuftanii jechuu barbaada. Kanatti aansuun, gabrummaan qormaata ta'uu danda'a. Falli isaa garuu qabsoodha. Qabsoon immoo furmaata gabrummaa kanaati jechuudha. Nutis ummanni aanaa kanaatis ta'ee ummanni Oromoo gabrummaa yeroo dheeraa irra ture kana yeroolee waggoota laman, sadeen, afran dabran kana keessatti sirriitti cimsineetiin guyyaa har'aa kana geennee, guyyaa har'aa kanatti biyya abbaa keenyatti, lafa keenya irratti baanee ummata keenya bal'aa wajjin akkanatti wal arginee jirra jechuudha. Amma nuti wanti goonu, ji'oonni of duratti deemnu kun ja'an ji'oota wareegama qaqqaaliitti kafalluu fi qabsoo keenyallee firiitti goonee of duratti moonee bilisummaa filanneetiin jechuudha. Ummata keenya fedhii isaatiif wareegama qaqqaalii itti kaffalame kana fireetti goonee bu'aa argamsiisuu waan qabnuuf, qarreen, qeerroon, jaarsoliin, abbootiin gadaa hundi keenya tokko taanee tokkomchoomsuudhaan sagalee keenya eeggannee filannoo of duraa kana akka injifannuu fi namoota ciccimoo ka biyya bulchuu danda'an, ka aanaa kanallee bulchuu danda'an, namoota magaalaa Muneessaa saamaniitiniin Asallaa irratti mana ijaaran otoo hin taane, namoota godina irratti yogguu hooggansa ta'an caasaa gabroomsaa aanotii godina keessa jiran hunda irratti ijaaran otoo hin taane, namoota kantiibaa magaalaa yogguu ta'an mannoota isaanii magaalaa gurguddoo biyyattii keessatti kan akka Finfinnee, Adaamaa irratti ijaarratan otoo hin taane, namoota uummata bakka bu'uu danda'an ciccimoo koree kennaaf jiru wajjin taatanii filattaniitiin uf duratti bilisummaa barbaannu akka gonfannu dhaamsa isin qaba. Galatoomaa, ulfaadhaa jechuun barbaada.